الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleen kiyya, Rabbiin rakkataa Islaamaa hunda Rabbi haa nassaru, miidhamaa hunda Rabbiin tumsasaa haa fiduuf. Eegaan jee boodetti, meegaa namootu soommana dabre kana oomisha khayrii oomishachaa baatan, warreen khayrii oomishaa baatan kan guyyaa iidaa ganna keessa hedduutu jira jechuudha. Warri khayrii oomishaa bahee khayrii san ka guyyaa iidaa san ganna keessa numa jira. Rabbiin warra san irraa nun godhini. Warreen gartee khayrii ka oomishatetti ilaa ammaattuma jirus numa jira jechuudha. Yaa subhaanallah, warra Rabbiin irraa qeebale irraa Rabbi nu haa godhu. Bu'aan soommanni barana soommanaa baanee sun faayidaan isaa maali? Nuti diin kanarratti sabachuudha. Garuutu nama tokko amma fakkeenyaaf abbaan sheeka ta'eef waa ilmoon sheekan taatu. Maal jechuu barbaadde yoo jette, abbaan deema nyaateef ilma afaan hin mi'aawu jaan. Arraan tana yoo laalte, namoonni gartee soommana soommanaa bahanii fixanii, dubartii irraayis qadaallee kafalanii fixanii, akkasumas deebi'anii soomana shawwaalaallee soommanan hedduutu jira. Rabbiin irraa haa qeebalu numa hundarraahu, Rabbi nurraa haa qeebalu. San qofaa miti, wanni nama dhibu hedduu. Soommana oomishachaa baane, khayrii dalagaa baane, garuu nam tokko kan maallaqa tokko damoosaan kan dalagu, damoosa isaa san yeroo fudhannaan geesse kan namni biraa fudhatu. Rabbii warra akkasii nun godhinii. Namni har'aan tana dalagaa tana yoo kan dalagu taate, yoonii fi hattaa ustaazota ni jaalanne je'ee warra rakkachaa jiru suuraa isaaniillee olii gadiin fifiige, karaa isaanii saniin fiigaan jiru jechuudha. Amma irra gariin namaa jechuudha. Gariin dubartii haa jennu, silaahuu hoggaan dubbadhe dubartiirraa haasawaa inni kakkanaati jettaniituma khayrii teessan balleessaa jirtanii. Namni tokko ani mana isin galtanii fi waan isin hojjettan hin beeku. Khayrii dalagatte abbaayi. Amma dubartiin hijaaba kana tan soommana sunnaa soommantuu jira. Ta Ramadaana fittee shawwaala soommantee, yaa subhaanallah, qadaa Ramadaana keessa qabdu fittee shawwaalallee soommantee jira. Rabbi jazaa haa kafaluufi. Garuu hijaaba shari'aadhaa san yeroo dhiirti ajnabii bira jirtu hin uffachuu quban qabdu. Yeroo san hijaaba shari'aa quban qabdu jechuudha. Wanni kanaa kunis ni jira. Takka tannuma dhugaadhaan dhibbarraa dhibbatti shari'aa tana qaama guutuun jala deemaa jirtus numa jirti jechuudha. Ifii daddabanii Rabbiin sakkabanii jan, gariin ifii kararraa meeyxeeti nurraa haasawanii jan. Yeroo gartee fooxaa haphii akka imaamata kiyyaa kana firra keeyyaan takkanaa tana firra keeyse, rifeensi isii keessaa mul'ata jechuudha. Ni garteen jiini atummaan bakka jirtu sanitti if laali. Mee soommanaa khayrii oomishachaa baate, sodaa Rabbii dalagachaa baate, qadaa ni kafalte, shawwaala ni soommante, obboleettii Islaamaa. Mee maaliif qaama kee kana, waajibni guddaan qaama kee kana ilma dhiiraa irraa sattarachuudha. Mahrama kee yoo ta'e malee, yoo abbaa mana keetii ta'e malee jechuudha. Mee waan kana maaliif waan kana sattarachuu didda, yaa obboleettii Islaamaa? Keessaafuu warreen gartee yeroon gorsa tokko Facebook irra gallakkise, warreen magaalaa Riyaad, Suudi Arabiyaa manfuuhaa warreen jiraattan faan, haasawni dubartootaa sheeka nama arrabsu, kan dubartii arrabsu jechuudhaan bakka deemtanitti khayrii teessan naa gumaachaa jiraachuun keessan beekamaadha. Maaliif? Khayrii fi yeroo isin akkas jettanii na hamattanii waan feetan dubbattan, khayriin isin dalaydan gama kiyya deebiti jechuu. Maaliif? Wanni khayrii namaa balleessaa nama kana hamachuudha. Abbaayi, wanni sii dhaamu tokkoffaa, mana ati galtuu fi hojii ati hojjettu hin beeku. Dubartii Islaamaa, hojii tee ati Rabbi qofaatu beeka. Atillee ni beeyta. Hijaaba kee maaliif hin uffanne matuma keetiif? Osoo sheeka balu nurraa hasawa, akkana nuun jaa, aboo sun kakkanaati osoo hin jenneen duratti, maaliif qaama kee ilma dhiiraa irraa hin sattaranne? Maaliif waan Rabbiin halaal godhe halaalitti hin beeyne? Maa jalan deemne? Tan haraam haraam godhe maaliif irraa hin fagaanne jechuu? Maaliif abbaa mana keetiitiif hin qaceelle? Maaliif jiruma teetiif hin qaceelle? Qabrii duutu kopha seenta, anaa wajjii miti kan seentu jechuu. Gariin dubartoota ammaan tana, "Yaa Rabbi, nama imaana qabu nuu kanni, yaa Rabbi, nama diin qabu nuu kanni," je'anii Rabbii isaanii kadhachuun isaanii beekamaadha. Booyanii Rabbi kadhatan. Yeroo Rabbiin nama iimaana qabu tokko itti fide, kun qabeenya hin qabu, yookaa kuni nama guddaadha, yookaa kuni fuudhee jira, yookaa kun akkana jechuudhaan kabajaa namni diin isaan biratti dhabuun isaanii beekamaa tahuun arkamaatii jira jechuudha. Akkasuma yeroo suuraa olii gadiin fifiigan, yeroo gartee suuraa ustaazota warra hidhaa jiru olii gadiin ori'an, namuma ustaaza jaalatu sitti fakkaatan jechuudha. Namni tokko nama tokko yoo jaalate karaa namni san deemu deemuudha qaba. Xurree namni san irra deemu irra deemu qaba jechuudha. Yoo ustaaza jaalatte, ustaaza san waan inni itti si ajaje, waan jecha Rabbii sii fi Rasuulaa sitti hima sallallahu alaihi wasallam, waan san qabattee jala deemuudha. Waan inni irraa dhoorkame siin jirraa dhoorkamuudha. Amriin tun amrii Rabbii Khaaliqaati. Nama Rabbi jaalatu Rabbii isaa jala deemuu qaba. Tokkootu Iida Ramadaanaa kana keessatti aaddiin seenee ture jee haadha mana kiyyaa tana hijaabatti bituudhaaf. Yeroo aaddii seenu aaddiin si naa bitu qabda je'eni huccuu isii hijaaba san biteefii osoon deemu mootummaalleen na qabdee yookaa'uu gartee poolisni na qabdee Rabbiin harkaa na baasee huccuu san fidee kanneefii guyyaa takka uffattee san booda firraa darbite kan je'u je'e jechuu. Maaltu tanaan dhufe jennaan geelota sii warra fooxaa ofirra kaa'uun dhaqqabne kan ilma dhiiraatii wajjin jiinsii adda addaa afaan diddiimeeffatanii rifeensa kaawiyaa godhatanii wajjin barcaa godhanii kan buqqeen faranjii afaanii hin buune kan imbitiriin muuziqaadhaa asii akka biraatti iyyu kanaa wajjin warreen bashannanu kana waan agartuuf jecha tiyyalleen qaalii kiyya didde kan jedhu labsa dabarse jechuudha. Maaliif kun maa tahuu qaba? Obboleettii tiyya ta Islaamaa, soommanni ati soommanaa baate eessa jira? Mee maal khayrii namni hoggaa dalage qaama akka ja Rabbiin afatu'minuuna biba'di alkitaabi wa takfuruuna biba'd, sa yaa jara keenya, kitaaba kanarraa, qura'aana kanarraa jecha tokkotti amantaniitto ka isinii tehetti amantaniiti ka isiniin tahin firraa dhiiftanii je. Dhugaa soommana salaata Rabbii waajiba godhe kana qabattee hijaaba Rabbii waajiba godhe kana hoggaa ittiin amanu jette galanni kee maali? Ibidda jechuudha. Ittiin amanne jechuudha. Shamarran keenya kan Islaamaa bakka jirtan hundattuu, obboleeytii Islaamaa, hijaaba shari'aadhaa uffadhu, qaaliibbaa mana keetii godhi, akka jannata harkattu. Amma yeroo ammaa tana keessatti hedduu fuudhaa heerumni heddummaateeti jira, keessaafuu akkaataa dhagayamutti magaalaa Riyaad faa keessatti jechuu hedduu nama gammachiisa. Warreen gartee Rabbi sodaadhaaf diin keenya Rabbi sodaa isaaniitiif waan Rabbiin itti nu ajaje dalayna, heerumuun fuudhuun walqixa iimaanaati jedhanii warreen heerumaa jiran, akka Rabbiin jaalatutti warreen heerumaa jiran, akkasumatti warreen bulaa jiran, Rabbi jazaa haa kafaluuf, bultii isaanii bultii Islaamaa Rabbi haa godhuuf, jannata keessatti illee warra hojii jiraatu Rabbi isaan haa godhu jechuudha. Kanuma keessa warreen yeroo heeruman yookaan fuudhan heera Rabbi dallansiisuun fuudhaa jiran kan heerumaa jirantu jira. Tan arrafa nikaa firraa hiitee arra nikaa godhattu faatu jira. Warreen arra qunnamtii wajji godhee zinaa godhee sagaalummaa wajji dalagee borumtii nikaa ol godhatuutu jira jechuudha. Kanneen harka mirgaa kun jaalala Rabbii keessa yoo jiraatan kanneen dallansuu Rabbii keessa jiran jechuudha. Maaliif akkana taana? Amannu numa amannaa koottaa Rabbi fedhii teenya fedhii yeroo yakka laalle, yaa shamarran keenya, fedhii yeroo teetii ilaaltee diin keen gurguratin. Fedhii yeroo laaltee yaa ilma dhiiraa diin keen gurguratin. Koottaa waan soommana dalayne kan balleeysine, shawwaala irra soommanne kan akka firraan balleeysine, khayrii haa dalagannu. Akka ustaazota keenyallee nama diin hunda Rabbiin nassaru nuti gama Rabbii haa deebinu, qaama hundaan haa qaceellu, hujii dalayne hamanamaatiin akka firraan balleeysine, nama walit diruudhaan, fattaalummaadhaan, kun akkanaati, tun takkanaati, hujiin isaa akkana, hujiin tanaa akkana jennee hujii teenya kan balleeysine gama Rabbii haa deebinu. Eybii harraageeysi dhallaa fi hin arku jan ta namaa malee teenyuma haa laallu hin isiniin jaati. Ifiifuu waan keessa jirru haa laallu. Nuti ifiifuu yeroo hulaa cufanne maal dalagu jirra? Halkan maaliif bullaa? Guyyaa maalii oollaa? Rabbi dallansiisu jirra moo Rabbi jaalachiisu jirra? Haa laallu. Dhiiroo, ustaazonni waa himu kun ifii itti dalaganii jettee sammuu tee cinquu dura ifiif itti gaafatama. Waan himu yoo itti dalagu baate kun hujii teetii miti. Nama diinis kabajaa. Suuraan nagaya oori'uu dhiisaadha. Nama diin kabajaa, nama imaana qabu kabajaa. Yaa shamarran, keessaafuu isin hunda keessan jechuu kooti miti, garii jechuu kiyya, Rabbii keessa sodaadhaa, nama diinis kabajaa arti godha. Yaa dhiira haa ta'u, dubartii haa ta'u, wayis irraa baradhaa. Waan isinitti himus waan Rabbiitii furadhaa, jala deemaa. Hujii barana oomishachaa baattan firraan balleessinaa. Rabbiin azza wajalla maal jaa? Yaa ayyuhalladiina aamanuu kutiba aleykumus siyaamu kamaa kutiba alalladiina min qablikum la'allakum tattaquun. Soommanni isin soommantanii dabarsitan san wanni Rabbiin waajiba godheef akka isin sodaa Rabbii oomishattaniif, akka isin sodaa Rabbii arkattaniif, akka Ramadaana booda dubartiin hoggaa soommantee fixxe Ramadaana booda hijaaba isii guututti uffattuuf, akka kan muuziqaa gurra keessaa darbituufi, akka qaama isii eega hijaaba uffattee muuziqaa darbite shiishaa buqqee faranjii firraa darbitee abbaa mana isii qabaattu qajeelteefi dhabdu ka heerumtuuf qaceeltee bultii isii qabattee ka jiraattuufi. Ilmi dhiiraatis mana isaatirraa MP3 fageeysee, MP3 san hadiisa itti deequ fi Qur'aana keeysa kaayyatee sirbarraa fageeysee akka namni kun kheyrii dalaguufi malee soommanni ka namni bashannana dubartiinis jinsiitti keeysee afaan diddiimeeffattee rifeensa kaawayaa gootee ol deebiftee dhiiraa lagaatii wajjiin olii gad shirshir jettee barca bocol bonni gootuufii miti. Gariin isaa dayyuusa ajaa'ibaatu jira. Namni gariin shamarran dayyuusa if bira galcheeti tan jiinsii uffattee deemu ifiifis iyyaan eegaa namallee iyyaan eeysisuutu jira jechuu. Subhaanallah. Dhalaan fooxaa firra fooxuma haphii kanaa tanallee firra kaa'uu dhiifteeti akkuma fedhii isiitti deemtuutu jira. Garuu sheeyni kasii san akkana jaajan. Ifii qaceeli. Yoo ati qaceelte sheeyni kasii waan siin ja'u hin qabuutii. Tanaafuu duutu qabrii kophaa tee seenta obboleeytii islaamaa. Aboo atiis mana kee mana diin godhi. Akkuma soommana baatetti mana kee mana diin godhi. Mana iimaanaa godhi. Mana kheyriidha kheyriin irraa oomishamtu godhi. Mana sharriin itti oomishamtu hin godhini. Mana kheyriin itti oomishamtu godhi. Rabbi si haa qaceelchu yaa ilma islaamaa. Dubartii islaamaa atiis haadha manaa gaarii Rabbi si haa godhu. Rabbi si haa qaceelchu. Hijaaba kee uffadhu. Mana kee mana diin godhi. Nama hin laallatinii. Ifii qaceeli. Qabrii kophaa tee seenta. Qaama bareedaa Rabbiin sii kanne kana ilma dhiiraa alagaa gagarsiiftee borummoo Rabbiin jazaa isaa beekkadhu siif kafala. Jazaan kee ibidda. Rabbiin duraan dubbatee jira. Rabbi nu haa qaceelchu. Khaatimaa nu haa tolchu. Nagaya suuraa ustaazootaa olii gadiin hin fifiiginaa. Gurubbii waatsaabii fi feesbuuka irraa hin ooriinaa. Hojii isaan dalagan dalagaa. Yoo isaan jaalattan karaa isaan jedh irra deeman irra deemaa. Karaa isaanii sirri qabadhaa. Gorsa isaanii hordofaa jala deemaa. Isaaniifis du'aa'ii godhaa. Kijiba fuula namaa dura iyyuu osoo hin taanetti yeroo salaata shanan keessa du'aa'ii godhaaf qaamaa qalbii teessaniin if keessan dhugaan jaaladhaan isinin jaati. Wa ana qaceelche isinis Rabbi haa qaceelchu. Hada wallahu ta'ala aalam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.